Jara keenya dhugaa walitti himnaa. Qoonqoo jechaas awwala gartee dura warri qoonqoo jecha gartee as gubbaa duniyaa tanarra rabbiin gartee nu mokkore. Mee garaaf bootaan kannin dura. Garaa kee kanaa bootaan kannin argattu nyaadhu. Dhabdutti dhiisi. Amma namayyuu irra guddaan garaa isaatiif iyya. Bikkayyuu. Bikkayyuu namni garaa isaatiif iyya. Biduun istisnaa shakkiin godhin. Odoo nam tokko keessaan baafne namayyuu garaa isaatiif afaan bana. Walaakiin garaa kiyyaafin afaan banu jira moo maalii adda hubadhu. Adda hubadhu. Tokko ka kheyrii deemu hin jiru tokkoon isaanii. Tokko ka kheyrii deemu hin jiru. Cufa gartee garaan faayilli garaatti baname sooftiweerri gartee wanni garaadhaatti baname jigileerri jaaniin. Idan waan jee rasuulli salawaatu rabbi assalaamu alayhi gaaf tokko jee Abii Dharr intahaytu ila nabiyyi sallallahu alayhi wasallam wa huwa jaalisun isaa taa'u jiru fi dilli ilkaabati kaabaa jalatti falammaa ra'aanii waytana arqe qaala waan naan jee humul aksaruuna wa rabba alkaabati humul aksaruun isaan warri gartee waa heddummeeffatu warra waa heddummeeffatu rabbii gartee kaabaa kanaan kakadhee jee qaala jiitu hattaa jalastuu falam albas in turre jee gasii summa qumtu faqultu yaa rasuulallah fidaaka abii wa ummii haadha abbaa kiyyaan si jijjiiradhe man hum eenyu humul aksaruuna warri ati jettuun kun eenyu humul aksaruuna amwaalan humul aksaruuna amwaalan humul aksaruun warra horii heddummeeffatu warra akkaawuntii wayyeeffatu warra akkaawuntii ol guurratu abbaa zamanni bar zamana ammaan tana gartee akkaawuntuma si gaafatan waan feete godhuuf guddaa isaanii irraa eegale ilaa jalatti xiqqaa guddaan isaanii warra gartee akkaawuntiin macheessite akkaawuntiin maallaqaa macheessite addunyaa tana guutuu jami'u duniyaa jami'u duniyaa duniyaa guutuu duniyaa guutuu warra gartee akkaawuntiin gartee maallaqaa macheessite sawaan kaana diinaaran aw dirhaman aw doolaaran aw yuuro aw paawundi aw riyaalan aw shilingan aw kalaas kulli jechu maallaquma feete humul aksaruuna amwaalan illaa man qaala haakadhaa wa haakadhaa wa haakadhaa wa haakadhaa jedhe rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi warra gartee wali qabatee taa'uun kana laala akkaawuntii akka ta'ettuu guuree fide kijibee arrabsee malaan nyaatee warra abbaa maloo idan ومن خلفه وعن يمينه جي وعن شماله مرقة بتاء افدرة افدوبة وقليل ما هم إسان مو وريش كسيسا واتك تجاروني dhugaan gartee kannatu mirgattiis bitattiis if duraas if boodaas kannatu rabbi isaan baasa yaa duniyaa وإن لكل أمة فتنة وفتنة أمتي المال أمني شفتي فتنة قبا فتنان أمة خياوري فتنان أمة خياوري Addunyaan ganaa waan ati hin feene dubbachuu teessi. Ati namni akka waan ati feetu dubbatu feetaami? Gana waan ati hin feene dubbachuu ta'an. Inumaa waan ati hin feene irratti xiyyeeffachuu ta'an. Waa'ee nan fedhu dubbadhaa fi waa'ee nan fedhu maarra hin jirtu inni kasii. Zamanni ammaan tanaa zamana gizee ati namarraa dubbattu namni heddummaatee si laala. Gizee ati nama arrabsitu guutee taa'ee si laala. Gizee ati rabbi irraa dubbattu, gizee ati rasuula irraa salawaatu rabbi salaamu alayhi dubbattu nama taa'ee si laala. Hadaa huwa duniyaa. Adawa duniyaa. Duniyaan tana. Duniyaan tana ta biraatii miti. Idan duuba gartee garaan gana ummata gartee akka malee godhuu ta'a. Gana akka malee nu godhuu ta'a. Garaan keenya kun ganaa gartee akka malee nu godhuu ta'a rabbi garaan nu mokorin. Garaa keenya kanaan rabbi nu mokorin. Duuba yaa ikhwaanii. Wayita rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi inna likulli ummatin fitna. Wa fitnatu ummati almaal jee. Ummanni cufti fitnaa qaba mokorrii qaba. Fitnaan ummata kiyyaa horii. Nama kana xiqimiin qabda bar faayidaan qabda. Ba xiqim yaaziidha dubbiin. Kalaas faayidaadhaan abbaa fedheef jala qabda abbaa fedhe. Namayyuu faayidaaniif jala nama qaba. Tokkolleenu kulliin tujjaara qabii haangoorra jiru qabii miskiina qabii maali qabii kulliin faayidatti walii hidha abbaa. Faayida walii hidha. Wanni ati goggooyduu asii iyyitu hin jirtu. Goggooyduun ati iyyitu numa hin jirre. Hatta ati haala jirullee miseejima takkaan jabaadhu gartee gaafa akkanaa akkana sii goonaa siin jaa. Gowwaan kophaan iyyu jechuudha. Si galu jira? Idan musiibaa tana balaa tana jarana firraa eegaa. Jarana balaa firraa eegaa. Jarana musiibaa gartee qochumaa kana firraa eegaa. Musiibaa garaa kana firraa eegaa. Wanni ati gartee zamanni zamana gartee taaktiikaati. Zamana ajaa'ibaati. Zamana qilleensa irratti waa sii kannamu. Zamana qilleensa irratti maallaqni sii hizaabamu. Si galu jiraame? Hin dandeessu. Warra YouTube nurraa gattaa, warra Facebook nurraa gattaa jechuu dandeessu. Amma booda kalaas. Bahe namni ulii. Bahe ulii namni baafatee beeka. Si galee namni baafate ulii out of control. Baafate namni. Abbaa. Dura nama hanga murtaawee gartee waa harkata. Nama hanga murtaawee waa harkata. Amma namni gartee cufti gartee qilleensa irratti kalaas inni akkam taaree. Silaa akka wanni akkama sii ta'a. Yoo kasirraan dubbanne taate, yoo kasirraan haasofne taate, akkamitti waartee waa argata? Dirqama gartee waan gartee uummanni irratti wanni jiru irratti deemuu qaba. Idan yawma min al-ayyaam ati umrii tee garaa kee guuttachuu hin dandeessu. Umrii tee garaa guuttachuu hin dandeessu gartee anta saahibul hawaa. Nama gartee garaan imtihaana godhe fatanaa godhe. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Abu Hureyraa waan jee maa shabi'a ahlu Muhammadin min ta'aamin thalaasata ayyaamin tab'an hattaa qubida. Mee dhaggeeffadhu. Maa shabi'a hin quufne ahlu Muhammadin ahlu Muhammadin min ta'aami thalaasati ayyaamin tabaan wal jala gartee guyyaa sadi nyaatee quufeen beeku rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Ati ganama faxarri kee kitfoo laaqanni kitfoo achi gartee boo eeysaa gartee fooni gartee jettee bikka gartee loon sangaan itti qalame dheeyxee kiiloo lama ajajja. Kiiloo lama kophaa keetiin nyaatta. Maal fannaan kijibuu jirta haa itti ufuu jirtaami. Galee waan nuti gaa teenyeetuma nyaannaa nuti rabbiin nu godhe gaa booja. Kaan qalamaan nyaataa, kaan arrabaan nyaataa, kaan gartee kijibuun nyaataa, kaan nama walitti diruun nyaataa. Kalaas intaa lama. Idan duuba dubbiin tun akka nam tokko hin baafne beekuu qaba namni. Si galee? Idan duuba gartee sooshaal miidiyaa kanarratti Inshallah irraa dubbachuu teenya fuula dura waan sooshaal miidiyaa kanarra deemu warri jala fifiigee waan isaan sheer godhaa ja'uun waan isaan laayik godhaa ja'aniin wizrii dilii tana yoo isin waliin hin ba'atin sigalee waan isaan afuufan kana kijiba isaan afuufan kana yoo isin dilii tana waliin hin ba'atin yoo gartee towbattan malee satarawna amran ajiibaa amaama rabbil aalamiin fuula rabbii duratti fuula rabbii duratti walaa feesbuuk haa ta'u walaa yuutuubii haa ta'u walaa waan fedhe haa ta'u warri immoo laayikii fi sheerii gootan satarawna ajaban barakaa rabbi isinirraa fuudhuu taa'u musiibaa isin waliin qabdan balaa isin waliin qabdan sigalee dubbiin inni gartee afuufu gartee siif taatee kijiba inni gayyaasu siif taatee sigalee wanni inni ja'u siif taatee jala teessee sheerii fi laayikii gootu satarawna amran ajiiban barakaati rabbi sirri keessaa fuudhee barakaa rabbi si keessaa fuudhee jiruu tee si balleeysee li'annahu unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman jechuu jira unsur akhaaka dhaaliman aw madluuma obboleessa kee gargaariif miidhaa ta'us miidhamaa ta'us ati gargaaru jirta haa agarte cufaaf laayikii fi sheer godhu jirta Ati irrattuu gargaartaa mi? Ka nama miidhuus irra gargaartaa, ka miidhamees irruma gargaartaati. Dhaayi itti mudi jaan. Waan san itti mudaa. Sagalee? Waan itti mudaniifu. Waan itti mudaniifu jechuudha. Idan zamanni 2000 2020 irra 2021 tu gartee waan ajaa'ibaatiin dhufuu ta'a. Si galu jiraami? Idan falyaalamu duniyaan akka isiin faayidaa hin qabne beeki billaa aleeka. Duniyaan faayidaa hin qabdu. Duniyaan wasakha. Duniyaan ta rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi afdalul anbiyaa sayyidu walada aadam kanaa achi maal fayyadameet sayyidu walada aadam caalaa gooftaa ilmaan aadam ilmaan aadam guutu caalu eenyu muhammadun salawaatu rabbi islaamu alayhi ergamaa rabbiiti.